Egaa beeksisa eengadda siniin dalage irratti ijoolleen hedduu haala kamiitiin maallaqa yeroo lamarraa arganna karaa lama argattu jettee jirta jettanii keessaan illee na gaafachaa jirtu koomentii irratti illee gaaffiin keessan kanumaa jechuudha. Karaa inni tokko saaxinii banuutiin karaa inni tokko hundi keessanuu geessanii jirtu na amanaan geessanii jirtu guyyaa har'aatii kaasaatii lakkoofsa akkaawuntii keessan achirratti gashitanii maallaqa kana irraa baafadhaa. Irraa baafadhaa dhugaa baay'ee miti maallaqni isaa garuu irraa baafachuun nama gammachiisa jechuudha. Maa dirhama tokko hin ta'e, maa doolaara tokko hin ta'e. Doolaara tokko jechuun koo karaa gabaa gurraacha birrii 182. Karaa baankii birrii 160. Innaa birrii 160 guyyaatti kan sii kennu jira. Egaa irra taa'uun kennu ollee, egaa hojjechuun kennu ollee irraa baafadhaa. Innaa iddoo sana umarratti viidiyoo siniin gashaa. Iddoo sana geessanii yoo ta'e guyyaa har'aatii kaasaatii baafadhaa. Ani amma yeroo sadii moo yeroo arfaffaadha baafachuu fi yogguun baafadhu viidiyoo sinii waraabetan poost sinii godha jechuudha. Kanumarratti liinkii siniin godha viidiyicha jechuudha. Umarratti liinkii siniin godha. Amma garuu akkaataa kamiitiin maallaqa akka baankota irraatii maallaqa baafachuu dandeessan jechuudha. Kun amma beeksisni amma sinii qabadhee isinii gidduu kana sinii beeksisaa jiru kuni maal barbaada? Peepaalii kana barbaada, peepaalii kana barbaada. Okay, peepaalii kunii fi peepaaliin kun liyyinnatiin samaan. Kun dirhamaan fudhata, kun immoo doolaaraan fudhata. Dubaay keessa jaateef dirhamaan Saawudii, Kuweet yoo ta'e immoo birriima Kuweetiin birrii Saawudiitiin birriima biyya keessa jirtaniitiin baasa kun. Kunoo doolaaraan baasa. Biyyuma kamirra yoo ta'e doolaaraan baasa. Itoophiyaa ta'e eessa ta'e doolaaraan baasa. Okay, garaagarummaan kana lammanii maali? Garaagarummaan kana gizee gadi buustanii lakkoofsa kee gashii jedha. Lakkoofsa keessan yeroo gashitanii iqaamaa sana iqaamaa keessaniin bittan yoo ta'e isin lakkoofsa sana zirzir godhee baasa. Bakka hin baasa. Iqaamaa kee baasa. Maalummaa eenyummaa kee baasa. Maaliif akka ufte illee hin baasa jechuudha. Kaddamamni housemaid sarratanya manaa ta'uu keellee ni baasa jechuudha. Hunduma ni baasa. Garuu hin daalacheessa. Iddoo sana koodii iqaamaa kee baasa. Koodii iqaamaa kee sana itti guutta jechuudha. Akka ifuuf iddoo daalacheessisan malee maqaa abbaa kee haga waanuma paaspoortii kee irra jiru baasa kalas baay'isoo inni jechuudha. Yoo maal ta'e yoo lakkoofsa intanaa keessa iqaamaa keessaniin bitame itti guuttan jechuudha. Itoophiyaa ta'uu kee bara kam akka alatti eessa akka taate waan hundumaa waan paaspoortii keessa irra jiru zirgif sii godha inni kun. Inni kunoo oma tokkoon baasu ofii keetti guutta. Iqaamaa kee as gargashite achi gargashite suura kaastee gashita. Itoophiyaa keessa warri taatan immoo faayidaatiin hin danda'ama. As gargashitanii achi gargashitanii baastu intinaa jettu gashituu fi fuula keessan iskaan godha. Akkas jettu irraa fagaattu itti deebitu nama ta'uu keessan hin bara kalaas. Imeelii qaba. Imeelii barbaada. Paaswoordii gashitan sana garuu dagachuu hin qabdanii yeroo yerootti paaswoordii gashitan malee isin hin galchu jechuudha. Maallaqa egarraa gashitanii booda paaswoordii keessa yoo dagattanii maallaqni keessan achumatti hafti jechuudha. So kanaaf paaswoordii gashitan kanarratti illee paaswoordii gashitan tsaafaa kaa'adhaa. Dagachuu hin qabdanii ciruma jechuudha. Abadan kana dagattan paaswoordii dagattan taanaan maallaqni keessan achumatti hafee jechuudha. Kuni yoo daddabaltanii seentu ta'e immoo daddabaltanii birri achirra jiru baasuu yaaddu ta'e momokkortu ta'e maal godha imeelii keetiin ifam nama biraa se'ee maal godha imeeliitiin veerifaayi godhisiin jedha. Imeelii keetiin erga jechuudha. Veerifaayi goota. Akkasumas immoo lakkoofsa kee jedha. Lakkoofsa kee veerifaayi goota. Akkasumas immoo xiqqoo turee fuula kee ilaala jechuu danda'a. Akkasuma immoo iqaamaa kee ilaala jechuu danda'a. Inni kun jechuudha. Yoo maalti akkas ta'a yoo jettani yoo daddabaltanii maallaqa achirra jiru baasuu yaaddani nama biraa se'anatti fakkaata. Yeroo yerootti shakka kun. Inni kun natti hin tolle. Dhugaa dubbachuuf. Maaliif yoo jettani amma geenii makiinaa kanarratti ittiin maallaqa baafachuuf jennaan hin dide maaliif akka ta'e hin beeku. Banee jira. Okay. Inni kun immoo bootimii malee yoo hojjetu. Okay, ijoolleen kana buuftanii bootimii illee buusuu qabdu. Bootimiin immoo amma maallaqa erguu jalqabeera. Innis gara Itoophiyaatti erga jechuudha. Birrii dirhama Dubaay tokko birrii 43tiin erga. Okay, baankii irratti erga jechuudha. Baankota Itoophiyaa keessa sinii daraddara. Bootimis kan bantanii
akkaawuntii waaleetii bootimii barbaada jechuudha kun. Waaleetii bootimis kan bantanii iqaamaa keessanii lakkoofsa keessaniin malee waaleetii bootimii illee banuu hin dandeessan. Ifama kun bootimii irratti erga. Ifama kun bootimii irratti ergaa bootimii wajjin dalagaa bootimii qabaachuu qabdu ijoolleen kana buustan jechuudha. Bootimii sana immoo verifaayi gochuu qabdu. Maaliif verifaayi gootu? Iqaamaa keessanii lakkoofsa kanaan bantaniin isa sanallee banuu qabdu. Okay. Lakkoofsa PayPal baay'ee kana bantaniin bootimii illee banuu qabdu. Akkasumas immoo verifaayi gochuu qabdu jechuudha. Verifaayi kan gootan iqaamaa keetiin akkasuma fuula keetiin lakkoofsa keetiin. Isaan booda dirhama 5 kaastee gara Itoophiyaatti ergachuu dandeessa. Eessa? Bootimiitiin. Isinii galee bootimiitiin dirhama 5 kaastanii ergachuu dandeessu. Maksimam jedhee dirhama 5. Birrii meeqaan sharafaa? Bootimiin 43 siin sharafa. Warra hin beekneef. Warri beektan bira darbaa. Inni kunoo doolaaraan fudhata, doolaaraan sii kennaa isaa achitti. Wanni tokko hin jirtu. Isa kana bira jechuudha. Warroota kana qaban, haappii kana qabanitti maallaqa sheer gochuu dandeessu. Oma tokko tun gashii iimeelii isaanii lakkoofsanii gashitanii sheer gochuu dandeessu. Amma ijoollee Itoophiyaa keessaa nama 4 moo nama 5tu haappii kana qaba. Isaanitti sheer gochuu barbaada birrii keenaan jedha. Nama raadhee moo jedheenii jechuudha. Hin beekuun ijaroota garuu hojii umaan onlaayinii irra seef godhatanii warra dhufanii hin beekuuni ግን bootimii qabu. Intina peepaalii kana qabu. Nama peepaalii kana qabu lakkoofsa isaanii peepaalii keessa isinii kaa'a jechuudha. Yoo isin maallaqa irratti erguu barbaaddaniif. Okay. Itoophiyaa keessaa namni kana banatee isinis immoo asii kana banattanii walirratti erguu dandeessu isiniin jechuu barbaadetan. Isa kanatti yeroo darbine nan natti tolle. Okay. Maallaqas naa fudhachuu didee dhugaan dubbadha. Kanaaf isaan kana dhiisee jira, kana filadhee jira. Kuni gara rakkoonsaa tokko maani yeroo yerootti verifaayi godhi jedha. Yeroo na shakka ani galee birrii erguu yeroo barbaadutti guyyaatti yeroo 2 yeroo 3 yeroo irra galtanii ni shakka. Kana malee rakkoo godaa hin qabu. Haga ammatti rakkoo bira hin argine ittiin fudhachaa jira. Chaanal intina kanarraallee makiinaa kanarraallee kanumaan birrii baafadhe. Happoota adda addaa irraatti birrii isumaan fudhachaa jira. Laayikit inni kun garuu homaa anaaf hin taane egaa isiniif immoo ta'uu danda'a. Isti isin immoo mokkoraati ilaala. Okay. Kan kaffalu birrii biyya keessa jirtaniin doolaaraan hin argattanii kanarraati. Kuweet yoo jiraattan birrii kuweetiitiin, Dubaay yoo jiraattan birrii Dubaayiin, Saawudii yoo jiraattan Saawudiitiin malee doolaaraan argattan. Kuni garuu biyyuma kam keessa yoo taa'e doolaaraan baafadha. Garaagarummaan isaanii kana. Kana sadan saayyuu kuniif kun waliin dalaga. Kana yoo buuftan kanallee buusuu qabdu. Okay. Inni kan intinaan jedhu kan birrii erguu danda'u bootimichi ijaa ta'eef jechuudha. Bootimiin immoo Dubaay keessa baankiin inni hin qabaatin hin jiru. Baankota barbaadde wajjin liink gochuu dandeessu. Baankii isin banattan faana liink gochuu dandeessu jechuudha. Okay. Bootimii akkaataa kamiin bootimii akka fayyadamtan immoo guyyaa biraarra deebi'ee akka viidiyoon isinitti dheeratti viidiyoo sanallee isiniin gashee ijaa ta'eef jechuudha. Isa kanallee baankota Dubaay keessa jiran wajjin liink gochuu dandeessu. Kan banattanii yoo qabaattan. Anamma hin bananne viizaa kaardiillee hin qabu. Viizaa kaardii fi intinammoo guyyaa biraatti mokkora jedheetan ammatti maallaqa irratti fudhachaa jira. Garuu maallaqa irraa baafachuuf inni kunillee way viizaa kaardii isin barbaachisa wayimmoo baankota Dubaay keessa jiran wayimmoo baankota isin biyya keessa jirtan wajjin liink gochuu isin barbaachisa jechuudha. So kanaaf kana fakkaata. Viidiyoon isinitti dheeratte daqiiqaa 2 immoo sana isiniin gashaa isin ga'a. Guyyaa gaarii isiniif haa taatu yaada keessan koomentiirra nagaa akka isinii galuuf inni suuta jedhee dubbadhu jechuudha. Viidiyoon dheeraa yoo jettan bira kutaa isiniin barbaachisu yoo ta'e. Gin ijoolleen hedduu waan kana ijaa barbaaddaniif walitti sheer gochuun dagatinaa. Akkasumas immoo yaada keessan koomentiirra kaa'aa. Akkaataatti banamu immoo isinii himeen jira. Hunduma isaayyuu viidiyoon nu dalagee ijaa jettaniif TikTok irratti ijoollee hedduu akkaataatti banamu dalagee jettanii jirtu. Dalageen jira kana fakkaata. Guyyaa gaarii nagannaa oolaa. Koomentii sheer gochuun dagatinaa. Maatii ta'uun dagatinaa. Ijoolleen gaa maallaqa baafachuu irra geessanii baafadhaa deemaati. Ciao. Egaa iddoon
ituu saaxinii hin baniini. Egaa ituu saaxinii hin baniin kaffaltii irraa argachuu dandeessu iddoo jeessa. Iddoo saaxinii hin baniin iddootti kaffaltii argachuu dandeessu. Saaxinii qas jettanii bantuu iddoon jeetti isin geessaan jira jechuudha. Hayyee amma sirriitti na caqasaa. Iddoon kun akkuma beekamu hiriyoota keef sheer gootee jirta feesbuukaa fi akkasumas immoo lakkoofsa kanaan namootni haaseenanii hiriyoonni keenan jedha. Rakkoon hin jiru amma ani kun 9 baniin jira tokkotu na hafe akkuma asitti argaa jirtanii $43 gaheen jira asii kun akkuma argaa jirtanii kana keessaa hin baanaga kana miti kan amma na erguu jechuudha. Kana iddoon kun amma maalidha yoo jettanii iddoo kooyiniiti. Kooyinii jalqaba miiliyoona 1 galuu qabdu jechuudha. Ani amma jalqaba kooyinii miiliyoona 1 galee hundi keessanuu miiliyoona 1 galuuf yeroo gabaabaadha kan fixu jechuudha. Yeroo kana geessanii jirtu. Eessatti ilaallanna yoo jettanii iddoo kana idditti kana tuttu iddoo amantuqu kana tuttu kooyinii hanjaamu jira. Iddoo sana tuttanii miiliyoona 1 lakkoofsa tokkoo fi emmii tokko sin agarsiisee taanaan isin miiliyoona 1 galtanii jirtu jechuudha. Guyyaa guyyaatti akka kottirraa baafachuu dandeessu. Amma engadda kana ofirraa ergee kaleessa kun doolaara 2 fi saantima 35 ergee engadda 0 saantima 22 ergee amma immoo kana walirratti ergina jechuudha. Ofirratti erga jechuudha. Meeqa doolaara 1 fi saantima 26 akkaawuntii kiyya irratti ergaa jechuudha. Guyyaa guyyaatti irraa fudhattu. Guyyaa guyyaatti taphachuu qabdu. Ani amma guyyaa guyyaatti taphachaa jira. Guyyaa guyyaatti naa kaffalaa jira. Karaa kanallee maallaqa irraa argachaa jira jechuudha. Doolaarri kun tokko amma Itoophiyaatti birrii 180 jechuudha. Karaa gabaa gurraacha. Karaa baankii immoo 160 jechuudha. Guyyaatti 160 kan naa herreegu jiramoo kana yaadaa. Akkas tuqa qaanam amma ergadheen akkaawuntii kiyya irratti kalaas. Akkaawuntii kiyya irratti ergadhee kunoo. Let's go. Ela kuno xiqqoo turee naarrama xiqqoo turee magariisa godha jechuudha. Amma cheek gochaa jira xiqqoo turee magariisa godha. Walumaa galatti jedhe kan akkaawuntii kanarraati ati baafatte tootaalii birrii 12 fi saantima 47 jedhe. Okay. Kun immoo yeroo itti da'amu birrii isa kanattiin idaanee jechuudha. Isa amma ittiin ergi maaliif cheek gochaa jiruuf jechuudha. Gidduu kana garuu kan irraan baafadhani birrii 12. Okay. Birrii 12 irraa baafadhee jechuudha. Birrii 12 kana rukutaa akka birrii Itoophiyaatti sin rukutaa birrii Itoophiyaatti akka meeqa ta'a?